يا جرنا utuwan arkinne akkalin murkirritti gora keessa hulluuq ne baala daandii sirritti bakka fiiguu qabnutti dadhabne amma teenyu ka'aa kaanee sussuqne galma yaanne haa geenyu jennee wal jabeessinee utuu harka wal qabne haadhaaf dhugaa dabaallee ni arganna kan dhabne ulfaataa galatuma Allahu Akbar sirbu suuta jedhee yoo hojii jalqabu suuta jedhee yoo hojii jalqabu mooraan masarichaa saba tokko malee lamootan qabu durbee kaan oromoo mooraa jalan darbu dubbiin ulfaateedhaaf silaa gootan dhibu ammi isa jibbu otoo jarri sirbu tooftaan gajar caase akkuma ijarbu Ulfata bae sinjaladda sinis najalatti hupa najalatu ana bitun jalat ana man jalatu mereka kesan akalam toota akkasiitiin gadi arcaase akka jarbu waa isaa gochuudhaaf silaa humna qabu waa isaa hagodhu gooftaan humna qabu lufaatu kaakaadiftu yes kudha buree booda ampuulii filanda badhaadhina keessaa kan qabu kiyaana ji'a tokko booddee keessaa gadar caabna jedhaa waadaa galaa paartiin jarri aanaa kudha buree booda ampuulii filanna badhaadhina keessaas kan qabu kiyaana ji'a tokko booddee keessaa gadar caabna jedhaa waadaa galaa paartiin jarri aanaa siin ofii shakkinaa rabbisi habaasu salphina sakkana Medubbi yeroo darbee baasii buusii madaalii alagaa filanne kaa kan abbaan beekne galii fudheenarraa kaase kaa gooftaan kiyya jaliili akkamiin filanne ree ambassaa aamadalii kan lubbuun isaa taate oromiyaadhaaf qaalii baasii buusii madaalii ija qiliilii ilaali atis yaa abbaa caalii atis yaa haadha saalii yaa kaalitu yaa alii yaa jaabiru yaa olii yaadi madaalii meesirriitti ilaali kan isa caalu hin jiru abbichuun mafi alagaan alagumaa pinyoon hidhii takaalii gootummaa durin qabnee nurratti gootii yaalii dubbii kaase sammuu koo gadi qabee waan ta'e lattasaase otuma siin dubbaddu isa duraan wayyaaneen mataatti onnu baasee sammuun na yaadachiise isa wayyaaneen duraan fedhii isaa hunda guutee numa nurratti goobsee of bulchaa jedhee saba kiyya gowwomse isa nuu muuddanne gabroomsee fedhii isaa guutee saba koo fedhii isaa guutee sobee isa koorsee inni nuu filannes ofii gabiroomee nullee gabiroomse waggaa 100 guutuu sabni keenya obse ayyoonni keenya illee kan gorsanu gorsee gandaa hanga gubbaa aangoowwan of gorsee maallaquma keenyaan sooree of sooromsee of tuulee ta'ee amala isaa dhossee qeerroon duraan obse waamee walii labsee meeshaa tokko malee harka diina cabsee
bilisoomne jedhee addunyaatti labsee inni biyya keessaa duraan ilkaa yaase qarrifaa maggaaggaa yaasee dhedheeresse qeerroon boksiin dhahee keessatti dachaase qarrifaa morodee gabaabsee doomsee abduudhaan micciilee keessatti daddabse madaa guyyaa jedhee maqaatti moggaase abbaa biyya kanaa Abiyyiin ol baase. Juntaa fira yartuu maaliif harkaan killattu akka Oromoon hina feenuu firqee mangistii bareedaa alhamdulillahi nuu guute muraadaa abbichuu bareedaa ilma abbaa gadaa nutiin beekne malee addunyaa barbaada abbichuu jibbinaa yeella'uun faayidaa amala qabeessaa waan gaggaarii yaada. Malakabeessa waan gaggaarii yaada Mr. Dabbaa Qiinoo አይደለም ቀዳዳ ፊቱ ፈታ ነው እንጂ አይደለም ጫምዳዳ አጃኢቡ ማንበር ሆጂ ረቢ ጉዳ በጣም ይመቸኛል ለቄኑ አራዳ ፊርማ ቁባ ቆፋ አመር Janji keenya idaamuudha galmi keenya badhaadhina lukkuu keessanii hamma lubbuu keessanii Abiyyi irratti hin qusatinaa Abiyyi irraan qusatinaa mallattoon keenya ampuullee ashaaraan keenya magariisa gaafuma isaan ilaalan beela dheebuun nama dhiisaa haasaa koo fixeeraa isinirraan gabaabsaa yoo badii qabaatee nama hundaan hanqiisaa galatoomaa ulfaadhaa uummata dhiyaaguu fi kabajaaf jaalala isinii qabaa haamuleen na geggeessa. Barsiisaa Abdurrahiim guddaa isaa galateeffannaa irra deebi'aa miliinuu kennaafi. Waan isin keessa jiruuf innis isin fakkaata. Isintu duudhaa qaba. Isintu aadaa qaba. Isintu hangafa kabaja. Isintu quxisuu ulfeeffata. Isintu abbaa amantaa kabaja. Isintu jaarsa biyyaa dhaga'a. Isintu wallaalaa qajeelfata. Isintu beekaa jajjabeeffata. Akkana miti meeroo tokko haamilee ofii kenna. Uummanni ganda diyaa gurbii uummata badhaadhina qabatamaan agarsiisaa jiru. Qeensaa yaa jarana utuu wal arkinne akka lilmoof kirriitti goraa keessa hulluuqne baana daandii sirriitti bakka fiiguu qabnutti dadhabne amma teenyu ka'aa kaanee sussuqne galma yaadne haa geenyu jennee wal jabeessinee utuu harka wal qabne haadhaaf dhugaa dabaallee ni arganna kan dhabne ulfaadhaa galatuma. Allahu Akbar.